Israa'eloota loluudhaaf karoorse. Erga karoorse booda guyyaan itti Waaqayyo warra Israa'el kana moosisu guyyicha waan ta'eef Waaqayyo qad godhee aduudhaaf iddoo ishee guyyaatti Waaqayyo siif lolu waan ga'eedhaaf wanta si rakkisaa ture amma akka dhaabatu namoonni amantan guyyaan kun kan keessan guyyaatti Waaqayyo Israa'eliif loluudhaaf yookiin moosisuuf yaade yookiin karoorse guyyicha waan ta'eedhaaf Waaqayyo gooftaan maccaa kadhata Iyyaasuudha. Aduun iddoo seetti sochoone hin dukkanoomnes amma Waaqayyo Israa'el moosisu diinota isaa harka isaa keessa galchuudha. Guyyaa Waaqayyo akka itti namaaf dhaga'e isa duras booddee sin ture. Nama simbira jiruun guyyaa Waaqayyotti siif dhaga'u jedhaani har'aa kaasee sirratti waan ta'uuf ninjifattaadha nama simbira jiru. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 10 lakkoofsa 12 kaasee gaafas Waaqayyo Israa'eliif waan loleef Waaqayyo guyyaan Waaqayyo itti namaaf dhaga'e akkasii isa dura yookiis isa booddee hin turre. Mata dureen koo lola Waaqayyoo jetti. Lola Waaqayyo. Iyyaasuu boqonnaa 10 kanarratti kan arginu warri Amoorotaa yookiin warri Israa'eliin morman guyyaa sana keessatti baay'ee waan isaan irratti jabaataniif Israa'eloota waan dadhabsiisaniif Israa'el mo'achuu dadhabee abdii kutatee aduun itti dhi'uudhaaf ka'e. Waaqayyo gooftaan maccaa Iyyaasuu wajjin jira. Iyyaasuu wajjin waan jiruuf Iyyaasuun dudduubatti deebi'eetu Waaqayyoon kadhate. Amman lolee mo'adhutti aduu kana achuma irratti naa dhaabi. Ji'a kanas achumatti naa dhaabi. Amma lolee mo'adhutti gaafa jedhu Waaqayyo Israa'eloota loluudhaaf hin karoorse. Erga karoorse booda guyyaan itti Waaqayyo warra Israa'el kana moosisu guyyicha waan ta'eedhaaf Waaqayyo qad godhee aduudhaaf iddoo isheetti guyyaatti Waaqayyo siif lolu waan ga'eedhaaf wanta si rakkisaa ture amma akka dhaabatu namoonni amantan guyyaan kun kan keessan. Guyyaatti Waaqayyo Israa'eliif loluudhaaf yookiin moosisuuf yaade yookiin karoorse guyyicha waan ta'eedhaaf Waaqayyo gooftaan maccaa kadhata Iyyaasuudha. Aduun iddoo seetti sochoone hin dukkanoomnes amma Waaqayyo Israa'el moosisu diinota isaa harka isaa keessa galchuutti aduun achuma turte. Kanaaf gara gadiitti akka jedha guyyicheedha isa duras isa booddees ta'een beeku guyyaan akkasii guyyaatti Waaqayyo dhimmee saba isaatiif lole takkaa ta'een beeku waan haaraadha. Kaleessa baroota darbanii guyyoota kana hundumaatti lola kadhattee mocha kadhattee guddina kadhattee Waaqayyo naaf hin lolle jettee guyyaan itti har'a Waaqayyo siif lole si dhaabe gaanfa kee ol qabu waan ga'eedhaaf guyyaa kana kaaftee of ajaa'ibsiifatta of harka kee ol fuudhiiti guyyaa kana kaasee jedhi dubbadhu. Waaqayyo waan naa loluuf hin sodaadhu dukkana hin sodaadhu biyya lafaan sodaadhu seexanan sodaadhu. Waaqayyo kan inni loluuf ijoollee isaati. Alattanii amma yawwanaatti Yesuusiin abbaa godhattanii safara keessatti kan sochootan baranni isiniif lolu ga'eera. Waaqayyo naaf loladhaa dubbadhaa ofirratti. Suma jijjiiree si guddisee si lola Waaqayyo suma. Waaqayyo karaa hedduudhaan nama lola. Tokko si jijjiiruudhaan, diinagdee kee ol kaasuudhaan, sammuu kee banuudhaan, kufaadha akkasiin jedhame ka'eera akka jedhamuuf. Kun lola Waaqayyo jedhama. Mee warri Waaqayyo naaf lolu jettan diina kee ajjeesu Waaqayyo si jijjiira maleeti. Haleluuyaa. Waaqayyo kaleessa darajaa gajjallaa jirta yoo ta'e har'a darajaa kee ol butuu qaba. Waaqayyo eebba qabatee gara mana kee dhufuu qaba maleeti. Hello warri dibamtanii bu'aa jirtan hojjettanii harka duwwaa warri taatan barattanii warri milkaa'uu danda'an teessanii kaatanii deemtanii abdii kutannaa keessa kan jirtan Waaqayyo isiniif lola isiniin jedheera. Si lola Waaqayyo gara mana kee dhufee si lola eebba baatee dhufee si lola nagaa baatee dhufee si lola qulfii eebbaa sitti kennee si lola diina kee taa ilaalee si eebbisa Waaqayyo kun lola Waaqayyooti. Seera ba'uu keessatti ilaaltan Waaqayyo Museedhaanii kattaa sana rukuti gaafa jedheeni isa wajjin jiraachuu agarsiise guyyaan isaa kattaa rukute kattaa bishaan baasa Waaqayyo gooftaan maccaa saba isaa dheebuu baasuu waan barbaadeef kattaa gogaa rukuteef siifa rukutu Waaqayyo dachee biyya kanaa si didde miti irra si ejjeta Waaqayyo. Macaafa Moototaas lammaffaa boqonnaa 6 ilaaltanii lamxoota 4 duukaa Waaqayyo mandarichatti maal hin godhe holgaleen namoonni baay'een irraa kaastee miilli keessa hin ulfaatu miila salphattu kana booda mandara keessatti. Ituun jaallatiin wanta sin barbaadan urgufee isinii gadhiisa. Yeroon yeroo lola Waaqayyooti. Si lola Waaqayyo. Si eebbisee si lola Waaqayyo. Si dibee si lola Waaqayyo. Si jijjiiree si lola Waaqayyo. Si lola Waaqayyo.
dibata sirratti dabalee si lola Waaqayyo. Tuma jijjiiramtu jijjiiramtu. Tuma eebbifamtu jarmeetuun eebbifamu nan eebbifama. Tun jijjiiramu nan jijjiirama namni jedhu jedha. Dibati kee gadi bu'eera jedhame alaabaan isaa ol ka'a bara kana. Waaqayyo barri dhufu bara lola kootiiti naan jedhe. Akkamittiin loltaa innaan Waaqayyo ijoollee koof dibatan dabalaa naan jedhe. Tokko ija isaanii duukaan rukutaa naan jedhe. Harka isaanii duukaan gogsaa naan jedhe. Ija isaanii geeddaraa naan jedhe. Hin ilaalu hin gogsa naan jedhe. Hin ilaalu lafaan dha'u naan jedhe. Qubatti qabuu kan isaanii godhatu naan jedhe. Qubatti qabuu darajjeesaaf naan jedhe. Silola Waaqayyo. Itoophiyaa guutummaa keessa warri jirtan silola Waaqayyo. Ijoollee dibata Waaqayyo siif loluudhaaf ka'eera. Dibati irraa du'eera gaafa jedhan sii dabala Waaqayyo. Gadi bu'ee taa'eera gaafa jedhan harki dhufee si kaasuu hin dhufu. Tinnasaale zandiro በግሎሪ በኃይል በእሳት ትነሳለህ። አንድ ሰው ይነሳለህ ካለማ ፉሪ ውስጥ ትነሳለህ። ጀማ ውስጥ ትነሳለህ። አዲስ አበባ ሸገር ውስጥ ኢትዮጵያ ኦሮሚያ ውስጥ አፍሪካ ውስጥ ተቀይረህ ትነሳለህ። ትነሳላችሁ። አንድ ሰው እነሳለሁ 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 ነሎላ ዳንጀሬ ጋዋገሽ አተምት ሎልታ ናኒ ጆሌ ኮዱ ካሎላ ዳንጀሬ ወረ ከሌስ ደዳባደ ጀይተኑም ነገረ ዳንጀሬ ወረ በዳኒሩ ጀራ ነቀሳን ጅራተን እንጎዳል ሰልፒና ወረ ረቶ ደሰንግዱ ተኖልፊና ፊዳም ዳንጀሬ ዋው እስቲ ዋው ወራ ሄሎ ሄሎ ሲሎላ Waaqayyo ol fuudhi harka kee ilaala akkan jedhe Waaqayyo kadhannaa sibiratti bareedaa bakkaate waggaa kudhan kadhatti amma onaa jijjiirama kan siif hin finne ትክክል አይደለም kana Waaqayyo baasii gochuu qaba kadhata kana sirkaa kaasuu qaba Waaqayyo seera boqonnaa kudhan afur maal jedha iddoo sana irratti amma calluma jedha gabii sargadhaa Waaqayyo isinii maaliin godhe hin lolaadha gaafa nu calluma jennu eenyutu nuuf lola beektu Waaqayyoodha kanaaf calluma jedhe si dhiibanii calluma jedhe si jibbanii calluma jedhe inni siif lolu sirriin Waaqayyoodha. Museen immoo saba sanaan warra Gibxii warra har'a argitan kana warra Gibxii warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin argineef hin sodaatinaa jabaadhaa dhaabbadhaati gochaa Waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaala amma Waaqayyo isiniif lola isin gabii argadhaa jedhee Isaayyaas boqonnaa 54 arrabsamuu sadargeet yeroo dargaggeettummaa keetii maaliin taata? Isa yeroo adayyeessaa turtees maaliin goote? Maaloo dubbisi dafi? Halleluuyaa! Harka kee ol fuudhi namni sagaleen kun si ilaallatu yeroo sagaleen kun achi dubbifamu iyyi ameen jedhi. Dafi! Halleluuyaa! Ati si achin qaanoftuutu sodaatin. Ati si achi yellaasfamtee lafa ilaaltu sodaatin. Arrabsamu yeroo dargaggeettummaa keetii. Hin irraanfatta. Qaanii isa yeroo haadha hiyyeessaa turtees. Deebitee hin yaadattu. Ameen. Inni si uume. Akka abbaa manaa siifinta maqaan isaas Waaqayyo gooftaa machaatu inni si furee isa qulqulluu kan Israa'el inni guutummaa biyya lafaati Waaqayyoodha. Ati akka dubartii utuma isheen misirrummaatti jirtu abbaan manaa ishee dhiise akka garaa ishee keessatti baay'ee gadditeeti. Waaqayyo garuu deebise si waame. Ani yeroo muraasaaf si dhiiseen ture amma immoo ho'a guddaadhaan walitti sin qaba. Ani baay'ee waanan sittaareef yeroo muraasaaf fuula koo si duraan ture amma garuu jaalala barabaraatiin siif nan oo'a jedha Waaqayyoon ilaala warri Waaqayyo fuula sinitti guure kadhattanii deebii kan dhabdan baadiyamtanii hojjettanii deebii kan dhabdan soomtanii waldaa deddeebitanii deebii kan dhabdan Waaqayyo fuula sinitti guure kan ture har'a kaasee fuula sinitti deeffateera. Kadhattanii deebii kan dhabdan soomtanii deebii kan dhabdan barattanii Waaqayyoon dhiiseera warri jettan halloo sichi falan qabu hojjedhee naman ta'u baradhee warri jettan dhagaa dhaggeeffadhaa. Waaqayyo bara fuula kee dura jirutti fuula sitti deeffateera. Fayyusaan kaamina otaariyaa
ሉፋሪሚኖ ዋሲያ ረጆስ ካሊፋኒ አቡነ ሰያ ሀላዳኒ መንዱሳ ከባሪፋን ጣላያ ከይጣት መራምቴ ነመረቡቱ ሊላላ አቀዮ ከናንጀራ ዲዮ ከነዱ ሳቂ ዱብሲና አንጀላ ውቻለ ከበረዲ በታፈዳራ ትቀበለ ዘንድሮ በረዲ በታፈዳራ ዳገይ በምታ ጀወረ ቡዳረጀቴ እንዲ በምታ ድግምቲ ረጀታ ደምታ እንዲ በምታ ጋስ shut ways ተቀበል ስበርባዳ ጅራ ዲቦኒ ያላባራባራቦሲያ ራስ ያርከከ ምርኮ ተመለሰ ላንተ ተመለሰ ላንቺ ተመለሰ ተከት ሐውለሳ ያላባዳ ሲባ ፒረሰዳ ባታ ያላባዳ በሲያ